Amma bilbila ziis gurra keessaan ijoo kana numaan dhiisa. Amma ofirraa maaluma namni sa'a kana namarra dawwalu jeetumaan ifuma keessatti hin kaasu bilbila kana dhiisa. Osuma akkasii gizee 14 dawwalame jechuudha waan ija teessine isin garsiisuu danda'u arguu dandeessan jechuudha. Gizee 14 narra dawwalamee narra dawwalamee achii booda maaluma namni kanaaf fayyaa hin qabne jeetiin gizee 15ffaa kaasee gurrarra kaa'adhe. Gizeen gurrarra kaa'adhe na sagalee nama saniitii sin afannee dafeetumaan maali booti nama fayyaa hin qabne moo namummaan sa'a kana nama dawwalee maal nuti guyyaa mana Somaaliyaa keessa dalagachaa oolla maal moonnummaan sa'a kana nama dawwalteef akka ta'eef sa'a kana dhageessuun barbaaddattu jeetumaan dubbii wal jala teechee afarsee afarsee jechuudha. Family Amma gizee kana maaliin dhagee wanni gizeen boo'ichaa kiyya addaan dooli dooli taane boo'ichaa kan sagalee dhaabame hayyee jettee sagalee itti fufi. Family house boo'ichaa hin baay'isinaa wanta qubaanis irraan ta'ina amma mana qubaan akkasii irraan ta'ina. Amma akkasii jechuudha. Amma bilbilli eegas booda sagaleen qarr jennaan ka'eetii maali bilbilli akkana amma iddoo warri keenya jiru jechuudha. Neetwoorkiin hedduun dalaguuf jechuudha. Amma ganama gisee ganama sa'a afurfaan dawwalaanuu giseen adiitti dawwalu jechuudha. Amma maalumaan maal ta'e sa'a kana narra dawwalan jee dhiiroo amma shakke kaa. Amma giseen bilbila kana gurra qabadhee mana keessa ol ka'eetiin sireetii irraa gabbee deddeemeen jechuudha. Warra manaati anaaf micoota akka mana keessa bulaa. Miciyyoon tun ammaan tana asmaa naan jette maali? Sa'aan ati nu gubbaa soitu tun maali naan jette sa'aan tun sa'a meeqa asirraa rafne. Hii jeetumaan isii tana achi garagalee ilaale. Hii jechuu kiyya san malee haasootti naa boodaan beeku jechuudha guyya sadeen san. Amma erga bilbila san kaafte Akkanaati. Yaa Rabbi na okay, dhibdee san duraa tagartee biyyatti si galchuudhaaf karoorfachaa turte maalii ta'aa turte takka illee hin qabdu jechuudha rabbi si harka. Ani wallahi dhibdee san dura akkasitti biyya na galchuudhaaf wanti hin qabu jechuudha. Rabbiin na harkaa bakki takka illee na dhukkubu hin turre. Amma dhibdee san booda amma wanni ammaan tana jechuun sa'a nama isinitti haasa'u kana dhibdee sanirra amma irra guddattee waan irra ga'e sanirra Rifaatuu gizeen dhaga'e rifadhee turuu natti hamtuudha. Egaan bayyanadhe boodallee jechuudha. Akkam jedhan namni akkanuma qaama saalaa ofirraa dhabaa. Ammallee akkasumatti qaama ifii kanarraati dhalaanis harma dhabdii. Akkanuma bakka uummata akka ofirraa dhabanii jedhan beektee if laaluun sodaadhee jechuudha. Rifadheetiin if laaluu sodaadhe gizee amma warrummaan sanuu amma kunoo na dhageessisanii akkana akkana jennaan ni rifadhe. Jedhee Amma achirraa waan ka'eef ka'eetiin mataanis gizee san hedduu haalaan akka kaa nama mataan kun hedduu kaa miidhaaf akka waan dhukkubuu tureetti haalaan na dhukkubuu ture ija sana baradhee nama laaluu dadhabee achi isaanis sirra nan dhaabne akkasi bayyanannaan dafanii namaan na dhaqqabanii jechuudha mucayyoon san warra gaara mul'ataati naan jette obboleettii tiyya anillee mana Somaaleetiin jiraadha. Miciyyoo akkanaa takka ni beektaa naan jette Saafiyaa Umar takka tajaaniin taphasuullee ni beektaa naan jette. Amma Saafiyaa Umar ati yoo ni beektaa as keessa wal baranne naan jette. Sababa sanirraa Saafiyaa Umar tajaamtu haboo dubriitiyyaan jeen Saafiyaa Umar namni jaamu ganda keenya saniin hin beeka. Dubriitiyyaan jeen akkana akkana jennaan. Amma isii sanirra dawwaltee amma mana fideetteeni bakka isiin daleetu isiin san fuutee isii tana bira na fidde jechuudha. Uwwisuu isaarratti himeetiin jira. Akkasittiin amma miciyyoon tunis manuma Somaalee keessa daleeddi. Isii bira isii bira jira jechuudha mana Somaalee. Amma kanarraa amma miidhaan tiyya mataalleen amma alhamdulillah na wayyaa'ee jira galata rabbii. Garuu ammaan tana gizeen amma akka nama takkaatti yookaan niin ta'a jee taa'uu hin danda'u jechuudha. Ammas akkasumatti giseen shintibeetii kaate amma amma akka nama kaleen bishaan dhugee dhugee kan namni gisee amma amma sagaraa dhaquu fadhutti amma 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 dhaquu fadhu baate gisee san keessatti na dhuggattaa hin danda'u amma sagaraa kana kaala akka wantaatti irra taa'anii taa'uu hin danda'u jechuudha. Qaamni kiyya kun haalaan na dhukkuba sii galee wanni kun ilmi namaa takka waan hin qabne jaalatee waan rabbiin itti quba hin qabne gaan akka kiyyatti wanta jee yaadu amma sanirraa ka'ee amma viidiyoon kaa'e sanani namni haa barnoota irraa fudhatu waan irra ga'e kana akkana kana jeetuma kaa'ee dila kana ilaalee ijoolleen garagaraa kan isaan dubbisa kan isaan dubbisa jedhanii Dhufanii ijoolleen tana dubbiste hedduu jira. Bilbila adii fannee fi ol dubbisne. Amma achirraa ka'ee sodaan na keessatti uumamtee fi waswaasa amma gizeen akkatti isinitti haasa'u kanaa fi gizee ammaa mucayyoon tunis dalagaa hin jirre mana isiin kophaa qabdi waan ta'eef mana kana keessaan taa'ame amma akkasitti warra manaatiinis sanqaan dalagaa barbaaduu faateessuu jettee hin beeksisne jechuudha ni dhukkuba jettee yoo si diddan jennatti hin beeku jetteeti haadhanqa dalagaa harkattu haa teessu jettee manuma isii kana keessa jira. Isee takkitti isiin na biraa deemte sanitti waswaasa qalbii haa jijjiirama ani waan hin duraan hin qabne ofirratti arge san fa'aadha jechuudha. Amma san hundarraa amma gizee namni akkana ofirraa dhabanii gizee jaanii amma akkana qaamni na dhukkubu kana sodaan natti uumamte jechuudha. San irratti maallaqni nama harkaa qabus wanni mana hakimaatiin isiin na hedduu ammaas tallii maansar kana ati waa hedduu hanqa dandeettii isiitti waan isiin sammuun isii irraa gabbuuste taalilaas naa gootee naa fiddee sheeka bira geessitee qaamaanis narraa dhiittee akkasitti bishaanii fi isa na obaastee itti jirti jechuudha. Mucayyoon teenya tunis. Amma sababa isin irratti fira amma nama takka kaahaniin akkasitti akkana je'ee gandaas amma akkana yoo je'ee ni beekta silaa warri Itoophiyaa amma lafarra deeman akkana ja'aniiti hayyee amma firraa keetiin galaa na qajeelchiin jeen isiinis ammoo baatiin naan dhumne ifiifaan akkanatti maallaqa erge osoo hin gahin wanni akkanaa dhufteeti baadii tana taa'eetuma fardu naan jetteeti isii tana biratti farda bakka abdii muree firaa ta'e sababa san irratti ijoollee as Mishoo kana dhugaa rabbi ani tiktok kanallee fayyadamuun turre eegumaa nama viidiyoo tana kaa'ee ijoolleen keessaan na dhufte kana viidiyoo isaa jala deemee ilaalee bakka ani isuma kana waan gisee san keessumaa naas dubbisee bakka mijiyyoo tanarraa maaliif namni as keessa haalaan beeku tokko gaasirratti giseen arge Ani immoo Oromoon teenya as keessaas ni jirti. Garuu warri kana magaalaa sirri beekee kaa keessa jiraachuu jiruu fi kana gana san irratti hin jee. Mucaan kun haa fuudhee akkasitti yookaanis hanqa wayyoitu bakka takka si kaa'ee achii boodallee akka dalagaallee si geessu an sanumaan sammuu xiyyarraa gabbuusee Yoo san ta'uu baates akka nama takkaatti namni obboleettii hojii dhalate tokko waan isiin tun ammoo mana kanaan gabbaasanillee waliin jechuudha. Bakka deemu hin qabnu inni akkanaan dhahu jeetiin isa kana barbaadee namni tokko bilbila isaa naaf halluu didee jechuudha. Okay, maashaallah galatoom ulfaadhu. Garuu yeroo rabtu tokkoffaa ati waan kana waan gootu mee harka kee kana laphee tanarra kaayyadhu waan kana irraanfachuudhaaf akka isi hafuura gidee si dhuftee si cinquu eegaltellee akka jechuun tasgabbaa'uudhaaf gartee waan kana gartee mataa kee qalbii kee waan kana jalaa deebisuudhaaf yaali. Dhuga wanni akkanaa kun dhugumaan nama rifachiisa. Tasgabbaa'uudhaaf yaali takka irratti. Waan kana ammoo ifirraa pireeshaa amma akkanatti ol si ka'ee waan akkana si cinqu jiru kana itti amane yaa rabbii kiyya jetteetuma if tasgabbeessuu gartee gizeen ifoonni san si dhufte gartee harka kee asirra kaayyatteetuma takka laam jettee sadii jettee dhiifama akka doktoraa ta'uuf osoo hin ta'in akka gartee mataan qaamni keessa tasgabbaa'u godhuufi akkasitti eega rilaaksii gootee tasgabbooyte booda wanni itti aanu amma walumaa galatti obboleettiin teenya tuni waan kana warri itti dhiyaatu gorsee waan kana jalaa hambisanii quraana illee itti qara'anii akka kara biyyaa galtu godhuun keenya dirqama. Namni gizee rifatee gizee baarageewu waa hedduu takka ta'a ni gaggaba fa'aa waan taateef saniifu mee warri ammaan tana gaa dhugumatti miyyoon tuni mee horii Lagi gastu nama jokna lagi waa takkaan jaamee oggoo takka sorry. Asu qaamni saalaa kee kuni qaamni saalaa kee kuni bifni inni ittiin si dhukkubu dhiifama naa godhi oomfi kana si gaafachuuf illee yaa'u maaliif jennaan niin sirbaa fi harmaan dhoofadhaa walitti hin deemtu jaan gizeen kana ja'u namni takka fayyaa gizee barbaade fayyaan tuni fayyuudhaaf bakka amma dooktaraa dheetee niin qaanfadha maarree minaaman hin ta'u bara Ni beektaa? Qaamni saalaa kee kuni akka nama dirqiidhaan sitti fayyadamee bifa saniin akkasi qacoola si dhukkubu jira moo akkami? Dhiifama naa godhi. Ayee waan takka rakkoo qabu dhugaadha. Ammaan tana ati amma gizeen akkana ciisee haasa'u kana nan dhukkubu gizeen haalaan na dhukkubu gizeen taa'u firra taa'uu hin danda'u ni beektaa. Akka nama kaa mizaanni waatti ulfaatanii ni jiraami. Amma dhalaan faan beekuu dandeessi jeetii yaada. Akka nama mizaanni kaa ulfina takka ulfina na dhagahamu giseen taa akka waan waan na diraniitti jechuudha. Akkasitti lafaayis laxa jee fira akkanatti jifta.